لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل إلينا أجمل كتاب وأرسل إلينا أفضل رسول وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kabajamtoota hordoftoota darsii khulaasaa Nurul Yaqiin, warri gubbaa warri jalaa, Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aydan aidu aydan, nageenyi Rabbii isin haa jiraatu, bira haa jiraatu, ka gubbaa ka jalaa jecha. Darsiin keenya insha Allah kuma kaleessa dubbanne, faqad takallamnaa fi qissati mi'raaji rasuuli wa israa'ihi min albayti alharaami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Miiraaja rasuulaa irraa dubbannee, buraaqii wantoota garaa garaa dubbannee turre. Buraaqii rasuulaa akkan ittiin deeme, buraaqiin rasuula dura jira, adiidha bifti isaa, farda gaangee gadi, harree oli jenne. Eessatti dhalatee, eessa jira, eessaa dhufee, kuni ammallee hin beekamu, Rabbuma beeka jedhani. Saabaan illee rasuula hin gaafanne, walaakin rasuulli kan inni ibse adiidha, dura duuna al-baghli wa fawqa al-himaar abyadun, kalarri isaa adiidha, harreedhaa oli, farda gaangee gadi jedhee rasuulli dubbate. وأما درسنا اليوم، kaleessa immoo wanti dubbanne, rasuulli san booddee arduhu al-islaam ala al-qabaa'il, gosoota arabaa kanarraa ammallee rasuulli isliminnaa fidee karatuu isaa barbaane, namoota ammallee hajjii dhufan wantoota garaa garaatti akka rasuulli dhufe jechuudha. Darsiin keenya irraa ammootu ad-darsul khaamisu wassalaasuna, darsiin ammallee 36ffaa dubbanna jeen. La, ad-darsu saabi'u wassalaasuna, darsii ammallee 37ffaa dubbanna. Baduu islaamil ansaari, baduu jechuun jalqabuu takka eegaluu dubbanna. Ansaarri eegaluu, ammallee isliminnaan ummata ansaaraa keessatti akkamitti eegale? Ansaar jechuun maali? Maaliif ansaara jedhaman? Ansaarri bakka meeqatti qoodama? Ansaarri ammallee akkamitti islaamaa waan jedhamu dubbanna. Bidaayatu islaamii al-ansaar ridwaanullahi alayhim ajma'iin. Ansaarri isliminnaa eegaluu akkamitti, ammallee gara ansaaraa islaamummaan seene akkamitti, ammallee islaamummaa qabatan waan jedhamu keessaa dubbanna jeen. Gaariidha duuba. Ansaara jechuun kun duraan osoo rasuulli dhufin ansaara jedhama, ammoo eega rasuulli dhufee, kitaabni dhufee, rasuulli dhufee ansaara jedhaman jechuurraa kan ilaallu ta'a. Al-ansaaru jamu ansaarin ka ashhaadin jamu shaahidin, bimaanaa al-a'waan wal wazaraa'u. Ansaara jechuun hedduu isaaniitiin ansaara jedhama. Hedduu warra waa tumsuu, ka ashhaadin wa mufraduhu shaahid. Naasir, ansaar jamu naasir, ashhaad jamu shaahid. Ansaar jechuun hedduu isaaniitiin jedhama. Ansaarri kun hum qabiilataani ma'ruufataani fil Madiina. Sahaabaa rasuula warra Madiinaatiin qalbiitti kennaa fi dhaggeeffadhaa irraa fayyadama. وهم ليس لهم هذا الاسم قبل الرسالة، osoo rasuulli dhufin ansaaran jedhamanu. إنما سموا بالأنصار بعد بعثة محمد، eega rasuulli ergameeti. Rasuulli dhufuudhaan duratti maaliin yaamamanii? Al-Awsu wal Khazraju. Awsii fi Khazraji jedhamuudhaan beekamani. Awsii fi Khazraji. Awsii jechuun maali? Khazraji jechuun maali hiikkaan isaa? Awsii fi Khazraji jechuun kun Al-Awsu ismun. Al-Awsu wal Khazraju ismaani. Min Bani Haritha ibn Qahxaan. Awsii jechuun maqaa namaati. Khazraji jechuunis maqaa namaati. Sahaabaan rasuulaa akka jalqaba darsii irratti isinii dubbadhe bakka lamatti qoodaman. Ansaaraan muhaajira. Ansaarri kun deebi'anii bakka lamatti qoodamani. Awsii fi Khazraji. Gosa lama keessaa jarri kun, Awsii jechuunis gosa tokko. Khazraj jechuunis maqaa namaati. Awsii jechuunis maqaa namaati. Obboleeyyan jarri kun lamaan. Wahumaa akhawaani. Min ibni Haarisa. Aws Khazraj jechuun kun, Aws jechuun maanaan isaa afaan Arabaati bakka bu'aa yookaan nama kennaa kennatu jechuudha. Bimaana al-axaa'i. Al-Awsu bimaana al-axaa'i. Gadi ilaalaa sirriitti. Aws jechuun kennaa jechuudha. Khazraj jechuun immoo akka afaan jalaatti shadiidul bardi, qabbana jabaadhaan iji Khazraji jedhama jechuudha. Al-Awsu ismun wal Khazraju ismun. Ismiidha maqaan isaatis. Aws jechuun bakka bu'aa, ciwata jechuudha. Khazraj jechuun immoo qabbana jabaa. Jarri kun lamaan akawaani, obboleessa lama. Haati isaan lamaanii maal jedhamti yoo jedhame, ismuhaa Qayla, Banuu Qayla. Haati isaanii Qaylaa jedhamti. Abbaan isaanii ammootu Haarisaa jedhama. Ibna Haarisa, Aws ibni Haarisa, Khazraj ibnu Haarisa jedhama. Jarri kun lamaan qabiilataani ma'ruufataani fil Madiinatti al-Munawwara. Alaa saahibihaa afdalu salaati wa atamu tasliim. Madiinaa Rasuulaa keessatti warra yeroo dheeraa wal lolaa turan. Biyya Makkaa deemanii akka jarri islaamummaatti eegalan. Islaamummaa jaraa keessatti. Namni tokko Anas ibnu Maalik gaafatee, Ansaarummaa kana maqaa kana durumaan osoo Islaamummaan hin dhufin qabdan moo guyyaa keessaa Rabbiin isinii fide jennaan, Laa, laysa lanaa qabla al-islaami. Osoo Islimnaan hin dhufin ammallee Ansaara jedhamnee hin beekamnuu jeen. Rabbi Qur'aana keessatti dhufee, Lammaa nasaruu diinallaahi wa sahaabata rasuulillaah ka As'ad ibnu Zuraara wa ghayruhu min sahaabatihi Ridwaanullaahi aleyhim. Yeroo jarri Rasuula nassaranii bakka ammallee Madiinaa gaafa jarri dhufanu akka biyyaa ta'anii diin Rasuulaa fudhatan sammaahumullaahu ansaaran. Rabbi ansaara jedhee Qur'aana keessatti isaan yaame. Namni jajjabaan gaa jara keessaa isliminnaa qabatee bakka ammallee Aqabaatti illee Rasuula irraa deemanii nama hedduutu keessa jirani. Isaan keessaa As'ad ibnu Zuraaraa fa'aadha warri Madiinaa beekamaan. Ogguma kana ammallee Rabbi maqaa kana baaseef. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، من المهاجرين من والأنصار، والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا والذين تبوأوا الدار والإيمان جين. Warra ammallee Madiinaa kana Ansaara jedhee yaamuun eega maqaan jaraa booddee Qur'aanaa fi Hadiisaa fi Sahaabaa Nassaraniitii beekaa san duratti Awsii fi Khazraj jedhamani. Jarri kun biyya Madiinaa irraa ka'anii gara Makkaa deeman gaa hajjiidhaaf deemanii hajjii jaahiliyyaa jira. Namuu waan jaallatu sanaan maqaa isaa deemaa akka amma labbayka Allahumma labbayka jedhamu miti. Labbayka laa shariika laka labbayka illaa shariikan huwa laka jedhama. Akkasitti osoo hajjii deemanuu Rasuula Rabbii argan biyya Makkaatti. Baduul Islaamii jechuun Isliminnaa eegaluu dubbanna, Al Ansaari Ansaarri Isliminnaa eegaluu dubbanna. Fi sanatil haadiyata ashara bara 11ffaa keessa qadime jechuun ni dhufana Makkata. Biyya Makkaa ni dhufani, biyya Makkaa ni dhufani sittatu nafarin. Namni ammallee jammaan tuutni ja'a ni dhufan. Min Arabii Yathriba, Araba Madiinaa irraa Yathriba jedhamtee yaamamti Madiinaan kun gaasaniin duratti. Min Arabii Yasrib jechuun Araba warra Yasribaa irraa biyya Makkaa ni dhufani lil hajji. Hajjii hajja'uudhaaf dhufani, hajjii hajja'uudhaaf dhufanii. Warri ammallee Madiinaa kun Madiinaa kana keessatti oduun Rasuulaa bu'ee ture. Rasuulli wayii ganaa dhufaa ittiin isiniin lolla jechaa turan mushrika jarri waa gabbaran Yahuudaan biyya Madiinaa jiran. Asumaanuu wanni isin naa qabattanu osoo Rasuulli hin dhufii Yahuudaa gosa jajjabaatu Madiina keessa ta'a turan. Yahuudaan sadan sun eenyunni? Yahuudaa Banii Nadiir, Yahuudaa Banii Qaynuqaa, Yahuudaa Banii Qureyzaa. Jara kanatu waa'ee Rasuulaa kitaaba Muusaa keessaa arganii Rasuulli wayii ganaa dhufa, itti amannee wajjiniin isin lolla warra mushrikaa kana jechaa turan. Banii Qaynuqaa, Banuu Nadiir, Banuu maadha Qureyzaa, Banuu Qureyzaa. Yahuudaan jajjabaan jara kana. Jara kanarraa ammallee akka Rasuulli dhufu beekanii jirani. Qabiilaa Arabarraa biyya hajjiin seenani namni ja'a. Eenyu namni ja'an sun jennaani nama bebbeekamaa dhagaa. As'ad ibnu Zuraarata, Awf ibnu Al-Haaris ibnu Rifaa'ata. Maqaan isaanii As'ad ilma Zuraaraati, inni biraa immoo Awf ilma Haarisi, inni biraa immoo Raafi' ibnu Maalik ibnu Ijlaana je'ama je'an Quxbas ibnu Aamir ibnu Hadiidaa fa'aadha. Namni ja'an mallee ni seenan Makkaan. Fada'ahumu Nabiyyu sallallahu aleyhi wa sallam. Ergamaan Allaah isaan kana ni yaame ilal Islaami gara Isliminnaatti isaan yaame Islaamaa je'en. Wa ilaa mu'aawanatihi gara isa gargaaruutti na gargaaraa da'waa waliin facaasnaa je'ee isaan yaame. Fii tabliigi risaalati Rabbii risaalaa Rabbii isaa kana bakkaan ga'uu keessatti fii tabliigi namaan ga'uu keessatti risaalati Rabbii akka inni ammallee ergaa Rabbii isaa ittiin ga'u kana keessatti na gargaaraatii islaamummaa qabadhaa je'e Rasuulli. Fa'aamanuu bihi ergamaa Rabbiitti ni amananii wasaddaquuhu jechuun nabii kana ni dhugoomsan. Waqaaluu ni je'an fiimaa beynahum waani jidduu isaanii keessatti ni je'ani wallaahi Rabbitti kakanne je'an innahu Muhammadiin kuni annabiyyu alladhii ta'illaa bihi alyahuudu nabiyyii isa ammallee nuu wareegaa turte isa nuu himaa turte yahuudaan ganaa dhufa aakhiraa zamanaa keessa jettee falaa yasbiquunaa ilayhi je'an gaa ammallee yahuudaan akka nu dursanii gara isaatti hin amanne durree islaama'uu qabna je'anii ammallee walii galan. Rasuula Rabbii bakka hajjiitti argan. Walammaa raja'uu yaruma gara biyya isaanii deebi'anii walammaa jechuun yaruma raja'uu ummanni ja'an kuni As'ad ilma Zuraaraatii fi Awfiin ilma Maalikii fi ammallee gaariidha Raafi' ibnu Maalik ibnu Ijlaaniif Quxbatu ibnu Aamir namni je'amu kun Jaabir ibnu Abdillah ibnu Ri'aab namni je'amu kun warreen ja'an kun hogguma hajjiidhaaf ammallee hajjii dhufanii gara biyya isaanii deebi'an. Gaarii dhagaan mallee bara 11ffaa Rasuula irraa Yahuudaa irraa duraanuu akka Rasuulli ergamu dhaga'anii jiranii. Walammaa raja'uu ilaa bilaadihim biyya isaaniitti yeruma deebi'an zakaruu ni dubbatan liqawmihim jechuun gosa isaanii warra Madiinaa jiruuf ni dubbatanii dhikra Rasuuli dubbii Rasuulaa kana waa'ee Rasuulaa kana dubbataniif wada'awuhum jechuun ummata isaanii ni yaaman ofii Islaamaanii jiran gaa yeroo san wada'awuhum ummata isaanii ni yaaman ilal Islaami. Gara Islaminaatti yaaman, gara tawhidaatti yaaman, gara tawhidaa kanatti qabadhaa jedhan. فانتشر ni faca'e ذكره صلى الله عليه وسلم dubbii rasuulaa kun, rasuulli wahii biyya Makkaa irraa ergamee jira, jaallatamaa namaa kan ta'e jechuudhaan ni faca'e. Eessa keessa faca'e? في المدن magaalaa Madiinaa keessa, biyyamuu Madiinatiin, magaalaa ammallee naannawa Madiinaatii fi Madiinaa keessa gaa waa'ee rasuulaa ni faca'e. Namni ja'an kun deebi'anii gaa waa'ee rasuulaa kana odeessuu eegalan. وهذا kuni inni ammallee gaa jarri deebisee facaafse kuni بدء الإسلام عرب يثرب بدء jalqaba ammallee islaamii isliminnaa fudhatu Arabi Yasriba, Araba warra ammallee gaa Madiinaati hanga Yasriba kanaani, Makkaa Madiinaa kanaa Yasriba jedhanii yaamanii. يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا jee Rabbiin ammallee gaafa kaanillee irraa akka sanatti ammallee ofii deebi'anii isliminnaa san facaasuu eegalan bara 11 san keessa. الخلاصة dubbiin cuunfaan as keessaa fudhannu في هذه السنة jechuun baruma kana keessa قدم مكة للحج ستة نفر من عرب المدينة Araba warra Madiinaa irraa ammallee namni jaha hajjiidhaaf seene. فأسلموا islaamaan ونشروا ni facaasan ذكر الرسول jechuun waa'ee rasuulaa kana, seenaa rasuulaatii fi hojii rasuula ammallee Makkaatti jiru kana ni facaasanii. Gaarii dhagaa ammallee warroota ammallee gaa biyya isaanii keessa jiru keessa facaasan. Hogguma kana islaamummaan qabate. Akka rasuulli immoo ergamaa eenyurraa dhagaan? Yahudaa irraa dhagaan. Duraan dursanii Yahudaan maal jedhanii? والله ليأتي نبي في آخر الزمان فنقتلكم معه لأقتلنكم قتل عاد وإرم. Nabiyyi sana wajjin taanii ammallee isiniin lolla, takkaa'u isin lolla, akka Aadii fi Iram goone san goone isiniin jiraanii turan jechuudha. Hogguma kana ammallee nabiyyi Rabbii kana arganii irraa islaamaan Khazrajii fi Awsiin kun achumaan ammallee xulafaa isaaniitiif dura bu'aa ta'anii isiniin haasofna waa'ee rasuulaa jedhanii, haqiiqaa islaamummaa Rabbiin rasuula keessaallee baasee وتلا عليهم القرآن ودعاهم إلى الله gara Allaatti isaan yaame. Rasuulli Rabbii daawaa isaa gaafanni irratti qaree, gaafanni ammallee kalaama Rabbii irratti qara'u, Asaad ibn Zuraaraa kun nama akkaan jaallatamaati, nama rasuula Rabbii fi sahabaa isaatiif bakka guddaa qabu. Islaamummaa seenan. قال بعضهم لبعض gariin warra ammallee isaanii gariin ni ji'an gaafasan, nabiyyii duraa Yahudaan biyya keenyatti nu himte qabannee ammallee islaamuu qabna jedhanii asumaan gara islaamummaa seenanii. Ganaa islaamummaa kanaaf aqabaan illee gaa hijiraan rasuulaaf lafa qopheessuu eegalan, waa'ee rasuulaa biyya keessa facaasuu eegalan. Haala sanatti gaa islaamummaan qabate jechuudha biyya Madiinaa kan. Durri nama jalarraa islaame nama jaha jechuudha. Hajjiidhaa deemanii rasuula argan, gaa rasuula Rabbii jala deeman. Darsiin keenya kanumaan kan dhaabbatu ta'a, waraabbii biratti dhaaba akkasin hin بارك الله فيكم. Rasuulli gaa haala kanaan namoota tokko tokko yaamee daawaan isaa kaleessa keessatti kan dubbanne rifqii fi liiniin ture jenne. Namoonni jahan kun islaamamuun isaanii argame. Gama rasuulaa ganaa Asaad ibn Zuraaraa ummanni akka ammallee Raafi ibn Maalik ibn Ajlaan namni jedhamu islaminaa facaasu, Uqba ibn Aamir, Jaabir ibn Abdullah ibn Riyaab kun faan islaamummaa facaatan jechuudha. Kanaaf rasuulli duraan dursee maal fedhee nama namarra fide jechuudha. Akkuma kaleessaa sana Tufeel Dimaadu Alasdiyyiin manni garaagaraa islaamummaa gaafa qabatan tokko tokko yaamaa ture rasuulli. Tokko tokkoon gaafa inni yaamu inuma qabatan jechuudha. Rasuula irraa jarri gurra cufanii maraataadhaallee jedhanu, maraatummaa isaa sana ammallee jarrillee fudhanne jechuudha. Maraatummaa isaa sana fudhanne. Inumaa'u Tufeel ilma Amirii kun maal jedhaa? Yeroon biyya Makkaa seenu gurra cufanii akka inni hin dubbanne isa godhan. ولكن كان inni maal ta'e? كان شاعرا لبيبا رئيسا قبيلته دوس في ناحية اليمن biyya Yaman keessatti beekamaa ta'e. Gurra cufanii gaafa inni jedhu aaliin Makkaa وحذروه من النبي nabii irraa gaafa baqachiisanu حتى حشا أذنه الكرسف حين جاء إلى المسجد الحرام. Masjidul Haraamiin kana keessa waa isiiseera jedhee gaafa yerri gurra isaa cufanii jibriidhaan cufanuuf rasuulaa Kaabaa biratti salaatu argee فوق أذنه منه شيء فاستحسنه فقال في نفسه. Tufeelin ofiin haasa'uu sammuu isaatiin haasa'utu deebi'e. Maal jedhe? إني لبيب وشاعر ما يخفى علي الحسن من القبيح، فما يمنعني أن أسمع من هذا الرجل ما يقوله، فإن كان حسنا قبلته وإن كان قبيحا تركته. Yoo dhugaatiin hin fudhaa, yoo kijibateen inni isaaniin kun nama ofiifuu nama waa adda baasu maalumaatu gurra kee cufuu jirbiidhaan na halaake jee yeroo banatee gurra isaatiin dhaggeeffatu rasuulli waan jabaa dubbataarani rasuula jala deebi'e jechuun islaamee jechuudha. Abadu namni dura islaamee islaamummaa warra Madiinaa irraa nama afuri, nama jaha jechuudha. بارك الله فيكم. Darsii keenya kanumaan naamna isheen illee dhufanii jiranii. Rabbi kan khayrii isinii haa godhu. Darsii jala deemaa hordofaa. Quraanaaf illee hadiisaaf illee of kennaa jabeessa. Waan barattan, waan dhageessan, waan sheekarraa dhageessan gadi fayyadama, asirratti adda baafadhaa isinin jenna. Ahmad. Ahmad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirri ja'aan kun osoo ergamaan Rabbi achitti hin godaanini asitti amananii, Musaabi bin Umeerii erga jarri kun amananii dhaqe moo dabballee Rasuulaa ta'e alayhi salaatu wassalaam osoo jarri hin amanin dhaqe? Musaaf ganaadhaa bar kun ganaadhaa bar. Rasuulli eega sana lafa mijeeffachuuf illee ka'ee jira gara Madiinaa. Aqabaan saaniyaan aqabaan ulaan galaa dhufuu deeme. Osuma Musaab hin dhufiniin Rasuulli eega jarri kun islaamaanii galanii waa'ee oduu Rasuulaa biyya keessa facaasanii san booddee abbaasaadara godhee Musaabii fi nama Musaabiin fakkaatu jala godhee erge. Jarri kun immoo awwala jalqabaati. Gaafa Musaab biyya Madiinaa seenu namummaa Musaabiif kanaaf dildila ta'ee da'awaa isaa kana qubsiise Asaad ibn Zuraaraa kana faadha. Asaad ibn Zuraaraa kun huwa alladhi amana fi Makkaa lamma dhahaba ila al-hajj. Hajjiidhaaf deeme dura jedhe. San booddee Rasuulli eega jarri kun deebi'anii, jarri kun ganaa deebi'anii, akkuma ammallee Xufeeliin uummata isaa galee amansiise kana jarri kunis amansiisannaan isaan booddee Rasuulli nama daawaa godhee Quraana jala barsiisu erge jechuudha. Musaab ibn Umeeri inshallah darsii fuulduraa keessatti aqabaa uulaa, aqabaa saaniyaa ka Rasuulli achitti bay'aa aadii godhee nama 12 isaan keessaa erge kanaa dhufuu deeme jechuudha. Islaamummaa irratti jaruma Madiinaa sanarraa deebi'aa galaa jee gaafa waggaatti dhufan jarri sun nama 70, nama 10,000 meeqaa daata lakkoofsa meeqaa fidanii dhufan jechuudha. Musaab booddee dhufe. Baarakallahu fi. Musaab booddeedha. Musaab booddeedha. Baarakallahu fi. Abdalmajiid. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun gaafii miti ustaaza, kitaabni kaleessaati, darsiin kaleessaatii fi darsiin har'aallee qixxee qixxee fide waan isaan barreen kitaabichi kun. Kitaabni warri isin sirratiin gadi buusaa kan biraa isheen illee godhadhaame. Kitaabni garuu darsii irratti kaleessa naa ergite sun darsii silaa boru qaraan wayii natti fakkaata. Darsii boru qaraan wayii sirratti fide mee fuulduratti deemiti ilaali, wal dabarsuun isaallee ni mala. Guyyaa duraa akkas ture, garuu waliin dabarsine kun likkiidhuma ofaa dhaqee qixxee tokko irraa hambise, amma yeroo isin ofaa jettan. Amma lama bichaa ooftanii dhiiftanii. فدعاهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى الإسلام وإلى معاويته إلى بالغ رسالة ربه إسان قسمت معاونة بالغة رسالة ربه إلى مرابته. Kan biraa sheertii faa godhan, kan biraa sheertii faa godhan. Kan biraa sheertii faa godhan. Baarakallahu fiikum. Akkas inshallah isheen illee dhufanii. Kanaafuu jabaadhaatii darsii irraallee fayyadama. Quraana illee irraa fayyadama. Dantaa dhabuun irraa bu'uu hin qara'ina. Quraana illee sirriitti gadi qabaatii. Kitaaba illee sirriitti gadi qabaatii. Aalimni wanni yeroo muree, ustaanni wanni yeroo muree as keessatti wajjin dabarsu akka waan takka irraa fayyadamtaniin malee kaan mallee zimbiloo osoo hin taane qaraatii boritti gammaddan akkuma isheen duraan dhaamsa dhaamaa turan. Irra hedduun baay'een quraanaa ammallee hoggaadha dhaga'amu. Aappii kana irratti namni waa hedduu haasa'a. Asaatizaadhaanis sirriitti na qabi jedhaati gammachuu gad deebi'aati karaa quraana borbaatanii itti gammaddan malee. Baarakallahu fiikum, maashaallah, karaa jennaan asii gaafa darbii nam tokko dhaqee juuza 10 karaa bakka akka silaa ammallee haga nama juuza 2 qara'uu dadhabu bor deebi'ee sheekuma san zigaalaa nama biraa rakkoo biraa dhufaa gadi qabaati karaa waa hundaa gadi qabaa hubadhaa isin jenna. Inni keenya illee bakka nagaan nu isaanii jenna. Baarakallahu fiikum, sa'aatii keenya irraa warra fayyadamu Rabbiin haa taasisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Warra rakkoo keessa jiru rakkoo Rabbi haa baasu, nama hedduu hedduu haa dhaammate. Isheenillee du'aa hin godhanii fi asumaanuu jechaa inshallah warra dhukkubsataa asiin fayyaan Rabbi haa baasu, warra wallaalumaan asiin beekumsaan Rabbi haa baasu. Aalima keenya illee umrii Rabbi nu haa dheeressu, rizqii barakaa, rizqii qabeenya bareedaa akka Abdurrahmaan ilma Awfiiti Rabbi kenni Rabbi nu haa kennuufi. Aafiyaa libaasul aafiyaa taammii godhee Rabbiin ammallee kan kennee biratti hidhee Rabbi haa kennu, ilmiilee ilmi mutaaddii kan bakka hunda ga'u Rabbi haa godhu. Amiirotni as keessatti illee tajaajila guddaa godhaa Rabbi ammallee haa milkeessu. Nama hedduutu gaa markana sheeka keenyaa anillee eega dhufe yeroo gabaabaadha. Markana sheekaa irraa waan guddaa fayyadamne, sababaa isliminnaallee nama taane nama naan jee hedduu tokko qaba wallaahi, ani nama hedduu tokkotu irraa fayyadame. Eega markaza kana dhufe guyyaa 5, garuu haga waggaa 2 aappii kana naanna'e takkaallee Rabbi nan seensifne naan jee nam tokko sagalee naa qabee keessaan, garuu eega markaza seenaa sir seenee darsii keessan fudhadhe jijjiirama bareedaa wallaahi akka ammallee dukkanni kun narraa deemee tokkotti waa hedduu gaafiif deebii fi gorsaa fi ammallee darsii asirratti kennamurraa fayyadamee naan jee. Nama sana Rabbi ammallee si haa fayyadu jennaa, nama hedduutu fayyadamuu jira gaa ammallee manjadda wayyadaadha, warra ammallee umurii dheeratu Rabbi nu haa taasisu. Kanuma gamas mayyootaatiin illee nama hedduu jijjiirama irraa arganne jedhanii. Irra finaa irraa fayyadamaa. Darsiin asitti kennamu kun bakka biraatiin argamu. Miilaan osoo deemtanii argattanu. Garuu ammallee sa'aatiin isaatii sa'aatii ganamaati. Sa'aatii namuu sammuun isaa nagayaati. Abbaatu irraa fayyadamaa. Niimaan shukuriitti haajomaa. Shukuriin ammallee namaaf idaa. Alhamdulillahi jechaa irratti taafadhaa. Dura seenaa wal qubachiisaa jabaadhaa. Waan isiniin jedhamu fudhadhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا شيخ نعمان، بارك الله فيك يا شيخ، جزاك الله خيرا، كتب الله أجرك إن شاء الله، ورفع الله قدرك، وزادك الله علما وفهما وحكمة إن شاء الله. جزاك الله خيرا يا شيخ نعمان. Hawaasa keenya hundi keessanuu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isiniin jedha. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله. Kabajamtoota hawaasa gaggaarii, baga Rabbiin hunda keessaniifuu bariisisee, baga Rabbiin gaaddisa ilmiitti isinii bariisise. Ni'maa jabduudha kun. Rabbi umrii keessan keessa barakaa haa kaa'u. Warri gubbaa jirtan kun hundi keessan ni jirtani. Warri gama gubbaa jirtan, Hasan Zaakir jirtaa? Boonaa jirtaa? Sagaleen koo kun ni jira moo hin jiru? Hafiz jirtaa? Sagaleen koo ni jira? Aywa, Hafiz ni jirtaa. Hasan hin jirtu ati? Boonaa hin jirtu ati? Sam Hasanoo. Ayyee, namni tokko bakka san bu'aa. Boonaa jirtaati? Maal jetta? Abdul Musin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baba, waa jechuun barbaanne ani du'aa isinitti deeffachuun barbaada, ajaa guddaan qaba. Deebiidhaanii adii naa deebisaa, isinitti naa jaama keessan inshaallah. Haajaa kan kee dhokataa fi mul'ataa Rabbi si haa baasu. Rabbi qalbii kee haa fayyisu. Hawaasa keenyaa, wannan isinii dhaama. Ni'maa Rabbiin isin yaadachiisa. Otoo darsiin eegalle duratti ka duraatii barumsi kun العلم نور والجهل ظلام، العلم نور والجهل ظلام. Hubadhaa bakka tan. Ilmiin mabraatiidha. Mabraatii gaara ittiin ba'an, mabraatii laga ittiin ba'an, mabraatii siraaxii ittiin ba'an, mabraatii dukkana keessa ittiin ba'an, mabraatii caakkaa keessa ittiin ba'an, mabraatii qoraattii keessa ittiin ba'an fakkiidha. Mabraatii qoraattii keessa ibsatanii ittiin ba'an ilmiin. Wallaalumni dukkana. Baricha hubadha. Wallaalumni dukkana. Dukkana dhoqqee, dukkana qoree, dukkana halkanii, dukkana shirkii, dukkana bida'aa, dukkana munaafiqummaa, dukkana kufrii, dukkana zulmii, dukkana sihirii, dukkana budaa. Wallaalumni dukkana. Idan ilmii qaraanii mabraatii qabsiifatan. Ilmii kanaan dukkana keessaa ifatti ba'uun ni'maadha. Namni karaa deemu halkan yoo baatirii hin qabaan waa argee deemuu danda'a? Cehuu danda'a bishaan kan? Namni baatirii hin qabne, faanusii of hirkaa hin qabne jechuudha. Akka aadaa biyya keenya baadiyyaa keessatti fa'a dildila bishaanii kana ni ce'a namni dukkana keessa? Hin ce'u. Yoo ifaa qabaate hoo ni ce'a. Eessa gaa? Bakka muraada isaa ga'a. Yookaan hoo bineensa jalaa ba'a, bineensa jalaa ba'a baqatee. Namni ifaa hin qabne. Caakkaatti isin deemu ni deema. Dukkanatti isin deemu hin deemu. Bineensattoo hin deemu. Horii nama nyaatuttoo hin deema. Maraataattoo hin deema. Namni ifaa hin qabne. Namni ifaa hin qabne, namni ilmii hin qabne akka nama ifaa hin qabneeti. Baricha hubadhaa. Namni ilmii hin qabne akka nama ifaa hin qabneeti yookaan immoo akka nama ija hin qabneeti. Akka nama ija hin qabne, namni ija hin qabne waa hedduutti deema yaa jamaa. Bakka hedduu dhaqa. Balaa hedduutu isa mudata. Qilee keessa bu'a. Gaara irra gadi kufa namni ija hin qabne boo. Dildila bishaanii irraa lafa dhawa. Qoraattiitti deema. Biiriitti deema namni ija hin qabne. Wallaahi namni ilmi hin qabne musiibaa guddootu isa mudata. Salaanni waa yedduu keetii yedduu rabbii keetii nagaa godhu. Soommanni waa yedduu keetii yedduu rabbii keetii nagaa godhu. Toohinni waa yedduu keetii yedduu rabbii keetii nagaa godhu. Yoo immoo baratte malee toohida marta. Yoo baratte malee salaata ni sagadda akka rabbi sagadi jetti. Yoo baratte malee akka rabbi soommani jedhetti ni soommanta. Hin dandeessu. Namni ilmii hin qabne, namni beekumsa hin qabne horiidhaan takka ta'uu beeki. Kal an'aam bal hum adall, inumaa horiidhaa achi ta'uu beeki jechuudha. Namni otoo aqlii qabu, otoo ija qabu, otoo guyyaa qabu, otoo namarraa baratu qabu, otoo sa'atii itti baratu qabu, gaaddisa barumsaa itti hin urgoofne, gaaddisa barumsaa hin teenye, qe'ee barumsaatti hin argamne, barumsi isa hin gammachiifne, nama Rabbi dukkana isaa murteesse ta'uu beeki. Namni namuma lama, yookaa barataa yookaa barsiisaa. Bareechaa bakka ma'anaa qara'a jirtan kan, ahkaama shari'aa adda baafataa jirtan kan, siiraa Nabi Muhammad qara'aa jirtan kan, tafsiira al-Qur'aan qara'aa jirtan kan, Riyaadu Saalihiin qara'aa jirtan kan, fiqhii ibaadaa qara'aa jirtan kana, wallaahi amma usuula ga'u, amma laal wanni keessaa'u ahkaama shari'aa kun akkatitti salaattu awwalaa kaatee barachuun kee dirqama. Akka soommantu awwalaa kaatee baruun kee dirqama. Akkatti sadaqattullee baruun kee dirqama. Akkatti Rabbiin gabbartullee baruun kee dirqama. Akkatti Rabbiin nagaa taatu baruun kee dirqama. Maaltu Rabbiin si wal lolchiisaa adda baafadhu. Maaltu ilma namaatiin si wal lolchiisaa adda baafadhu. Maaltu jaarsaaf jaartii keetiin wal si dhabsiisaa adda baafadhu. Ilmiin barbaachisaadha yaa ijoollee. Rabbiin aafiyaa sii kenna. Mee kuttu ni'maa takkan si yaadachiisa. Ni'muma ija keetii kana yaadadhu mee. Ni'maa ija Rabbi sii kenne kana namni ija hin qabne bakka taa'etti hin hafne. Namni ija hin qabne bakka taa'etti hafee bara. Bakka buletti hafe. Ifuu ifan beeku. Mee ni'maa ijaa yaadadhu. Dhiyuu dhiyan beeku. Ilmaan babbareedduu kana ni'maa siin argu. Warra isaa ni'maa siin argu. Abbaa manaa siin himaa siin agartu. Haadha namni ija hin qabne akkasii bar. Namni ilmi hin qabne akka waan ija hin qabneeti. Haadha sii ni'maa siin agartu. Abbaa sii ni'maa isaan argitu. Hiriyaa ni'maa ofiin agartu. Ni'maa ilmi namaa bakkee kana argee Rabbiin shakkaru hin argu namni ija qabu. Namni ija hin qabne. Namni ija hin qabne akkasii bar. Namni ija hin qabne qilee keessa illee bu'a. Ibidda keessa illee bu'a. Si galee? Namni ija hin qabne waan isin amma laaltanii kitaaba irraa qaraa jirtan kan, laaltanii moobaayilii keessaa waan gaggaarii gabbuufattanii ilaalaa jirtan kan, ijaan laaltanii quraana Rabbii qaraa jirtan kan, bar namni ija hin qabne quraana irraa agabee bar. Namni ija hin qabne khayrii meeqa irraa agabee bar. Namni ija hin qabne bar ni'maa ilmi namaa argee Rabbiin shakkaru irraa agabee bar. Hongoo jira bar. Ni'maa ijaa yaadadhu. Ni'maa ijaa yaadadhu. Dabri ammas. Ni'maa Rabbi sitti oole keessaa ni'maa harka keetii yaadadhu. Harka kana mee ilaali. Harka Rabbi buusaa buusaa sii godhe kana mee ilaali. Rabbiin buusaa buusaa sii godhee akkati itti fayyadamtu, akkati ittiin dhiqattu, akkati ittiin nyaattu. Amma utuu harki kee kun buusaa Rabbiin sii godhe kana hin qabaanne, waan godhame kana, waan bitame kana, waan tolfame kana akkamitti nyaachuu dandeessati? Harki kee as deebisee afaan sin kaawoo. Maal goota duuba nama kajeeltan. Isan niimaa dhabuun niimaa miti erki. Tayyib aqli qabda, ija qabda, aafiyaa qabda, harkan qabdu. Harki kee diriiruu diriiree hafe. Istinjaa akkamitti baataat? Akkamitti gargala ciifte? Harkan qabdu. Akkamitti uffatta duuba? Harkan qabdu. Akkamitti fincaanichirraa ofirraa butta? Akkamitti sagaraa ofirraa butta? Akkamitti aybii keessa tartaa yoo harkan qabne? Yaa Rabba samaawaati wal ard. لا تعرف النعمة إلا بعد زوالها. نعمة ربي إنما قل إيجا نمر ديمت مالي نمني يادت. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نعمة ربي تقول مامتي واني ربي أركاسي قبو. واني ربي أركاسي قبو تقول مامتي يا إلما خيا انت لخي. لكوفتي فتون دندس نعمة ربي سيبو. حتى وتو عافيان قباني. ميلا كان قباني. أركان قباني. إيجان قباني. أتي ديمتي بيه أرما دلقتا جرتامي. Namni ijaan qabne deemuu danda'eera qe'eetti nafne, harka namaatti nafne, barandaa namaatti nafne, ka dubartii ta'e manatti ni dhabne, ka dhiira ta'e manatti ni dhabne. Ni'maa rabbii keetii sii godhe kanaan nama yaadatti rabbi yaadadhu. As deebisii nama ni'maa ati argatte kana dhabe immoo yaadadhu gad deebii. Akkasii bara. Ni'maa rabbiin isinitti tolee lakkooftanii fixuu hin dandeessan jedhe. As deebisii ammas. Ni'maa nyaataa kana yaadadhu. Rabbii ija sii kenne. Ni'maa gurraa yaadadhu. Hadha waan sitti himamaa jiru kan halaal, haraam, tawhid, salaat odoo gurra hin qabaanne ni dhageessaa. Qara'uu ni dandeessaa otoo gurra hin qabaanne. Tamaaruu ni dandeessaa. Nama jalaa hubaachuu ni dandeessaa. Jaarsa kee jaartii kee jalaa ni dhageessaa. Abbaa kee haadha kee jalaa ni dhageessaa otoo gurra hin qabaanne. Ni'maa gurraa yaadadhu kaa. Nama meeqa gurra dhabe akkana duudee nama keessa gattaa. Waan namni itti hin dhaga'u, itti murtaa'u hin dhaga'u, isaa murtaa'u hin dhaga'u, akkana bara. Itti murtaa'u hin dhaga'u, isaa murtaa'u hin dhaga'u, isaa dubbatamu hin dhaga'u, isatti dubbatamu hin dhaga'u, isaa lolamu hin dhaga'u, isa lolanu hin dhaga'u. Yaa Rabba samaawaati wal ard. Mee yaadadhu. Yaa jamaa. As deebisi ammas niimaa aqlii yaadadhu. Aqlii rabbi sii kenne kana yaadadhu mee. Amma maaliin beekti isaatii kana bakka ilmi kana maaliin dhufte ati? Aqlii qabaachuu. Bari'uu maaliin beekti? Aqlii qabaachuu. Biyya Arabaa keessa deemtee maaliin dalagadaa jirta? Aqliidha. Kun haqa keetii haqa namaatii maaliin beekta? Aqliidha. Kun halaalaa kun haraamaa maaliin beekta? Aqliidha. Kun dhiyaa kun bariidhaa maaliin beekta? Aqliidha. Akkanaa bara. Niima aqlii illee yaadadhu. Deebisi ni'maa rabbiin sitti tole keessa. Mee waan rabbiin jismii kee keessatti uumee jiru yaadadhu. Otoo rabbiin amma marrumaan takka madeesse. Marrumaan nyaanni keessa deemu bishaan keessa deemu kana tuubboon cufame. Tuubboon ni'maan keessa deemu kun cufame. Karaa aadaa isaa ittiin bahuun bahuu dhabe. Sagarumti kun nu keessa goggoge. Fincaanumti bishaan kun nu keessa goggoge mee akkam ni'maa rabbii keenya. Nama meeqa tittifamee karaan rabbiin uume cufamee dadhabamee garaan uramee tuubboon itti dhaabamee wasakni keessaa ba'aa jira abboo fincaan ibsa garaa. Yaa ijoollee bareechi rabbi yaadadhu. Rabbiin ofirratti beeki. Ni'maa rabbiin sii godhe kan ofirratti beeki. Ni'maa rabbiin sii godhe kun ofirra yaadadhu yaa ilmaan kiyya. Nama danuutu tana wallaalee wallaaliin. Nama danuutu ni'maa rabbi toleen baxraanee kufe. Nama danuutu ni'maa rabbi toleen nan qabinaa jedhee akka waan ofii uummatee akka waan ofii godhatee rabbi wallaalee wallaalame. Nama danuutu saree ulaa namaatti itti dhiite ta'e. Nama danuutu waraabessa aduun itti bari'e ta'e. Ni'maa rabbiin sitti tole kana yaadadhu. Rabbiin nagaa ta'i. Ni'maa rabbiin sitti lakkaa'ataa jiru kanaan rabbiin waliin lolii yaa ilmaan kiyya. Ni'maa rabbiin sitti lakkaa'ataa jiru kanaan ajaatti hin tarkaanfatin. Ni'maa rabbiin sitti tarkaafaa jiru kanaan nama hin zollomin. Ni'maa rabbiin sitti lakkaawaa jiru kanaan rabbiin hin lolin. Ni'maa Rabbiin sitti lakkaa'aa jiru kanaan haala ahlii keetiin hin lolin. Ni'maa Rabbiin sitti lakkaa'aa jiru kanaan zulmiin uumin. Mee ni'maa arraba keetii yaadadhu. Nama danuutu arraba hin qabne arrabni hidhame. Nama danuutu giingaa haasaan isaa namaan galu. Fasaahul lisaan Rabbi si godhee haasoftee buqqifattee qaraatee buqqifamtee fahamtee nama meeqa namni guddaan ka arraba hin qabne haasa'u mi'aawu qara'uu hin danda'u tamaaruu hin danda'u barachuu hin danda'u barsiisuu hin danda'u arraba hin qabu. Nama mee ni'maa Rabbii kana hunda yaadadhu yaa jiru. As deebisi. Waan nyaattu waan dhugduu karaa tokkoon Rabbi sii godhe. Waan nyaattuuf waan dhugdu gogaa nyaadhu, jiidhaa nyaadhu, shuroo nyaadhu, akaawii nyaadhu, foon nyaadhu, kuduraa nyaadhu, bishaan dhugi karaa tokkoon gadi galaas. Karaan jaraa boombaan jaraa tokkicha. Yeroo gadi qanoo Rabbiin dandeettii isaatiin adda adda qabee bishaaniin garanaa tolta jedhee nyaataan gamanaa tolta jedhee isin warri qaama eeguu deemtanu jedhee idda boombaa addaa keessa qabee ka quutii namaa ta'u wasaka ajawaa huuchoo xiraawaa badaa isin asiin ba'aa jedhee nama keessatti hin tortorsine nama keessatti hin hambifne akka ba'u godhee sa'aatii itti ba'u sa'aatii nyaanni bullaa'ee namarraa ba'u sa'aatii bishaan sa'aatii isaa fixatee isbaardii ta'ee namarraa ba'u Rabbiin namaa godhee Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar yaa rabba samaawaati wal ard. Ni'maa Rabbi sii kenne yaadadhu. Ni'maa miilaa immoo yaadadhu mee as deebisi. Ni'maa miilaa yaadadhu. Hadhatu miila kana hin qabaanne akkam taate? Goommaa Rabbi si kaa'e kan akkamitti deemuu dandeessan? Miila hin qabdu dhaabbattee fincaanta. Yoo miila kana buusaa Rabbitti siin goon, miila kana akka inni dacha'u yoo Rabbi siin goon, mee akkam taata mala kee? Yoo Rabbi jilba kana keessaa buloona fuudhe, mee akkamitti inta dubartiin akkamitti gatteessee fincaanta ofirraa? Mee akkamitti gatteessee fincaanta? Buloonni keessa hin jiru jilba hin cabu dhaabatee hafe. Tayyib. Bara waan takka takka qara'uu bichaa miti bara waan takka takka yaadachuun jabduu bara. Mee akkamitti fincaanta akkamitti sagaraa baatiin jee? Bara akkan qabu. Rabbiin ajaa'iba Rabbiiti. Waan Rabbiin kana dagannuu miti yaa joon. Waan Rabbiin lahzaa takka keessa Rabbiin irraanfannu miti yaa ilmaan kiyya. Waan Rabbiin halkanii guyyaa of dura laallu laala akkanatti. Qudraa Rabbii, ni'maa Rabbii, tokkummaa Rabbii waan amman sii lakkaa'u kana immoo ilmi namaa godhuu danda'a? Hin danda'u eenyuun malee illaa waahidul ahad tokkicha Rabbii malee. Tokkicha Rabbii malee ilmi namaa tokko sii godhuu hin danda'u. Kanaafuu ni'maa tana yaadadhaa. Bareechaa Rabbi eeggadhaa. Bareechaa of eeggadhaa. Bareechaa wal eeggadhaa. Haqa obboleettii keetii eeggadhu. Haqa obboleessa keetii eeggadhu. Haqa warra keetii eeggadhu. Haqa abbaa manaa keetii eeggadhu. Allaha Allaha Rabbii kee waliin jiraadhu halkanii guyyaa. Rabbii kee waliin jiraadhu. Rabbiin of irratti tassabii. Rabbii kee sodaadhu. Ni'maa Rabbiin sitti oole kana tarkaa Rabbiin sii qabaa Rabbii kee sodaadhu Rabbii kee eeggadhu. Yaa namaa masmara gadhiifte masmaratti deebi'i. Yaa nama haasaan kee gadhiisaa ta'e haasaa kee sirreessi. Yaa nama gartee harki kee gadhiisaa ta'e harka kee sirreessi. Yaa nama gurri kee gadhiisaa ta'e gurra kee sirreessi. Yaa nama ijji kee gadhiisaa ta'e gartee ija kee sirreessi. Yaa nama jireenyi kee akka malee bixisaamee akka malee badee akiraan kee tabalaasha'u deemu. Akiraan kee kotorobaandii da'u deemu sirreeffadhu duniyaa tanarratti. Salaataan firoomi. Qur'aanaan fira ta'i. Salaataan fira ta'i. Nama gaariitti dhadhu. Nama gaariitti dhadhun siin jedhe. Nama ajaatti hin hidhatin. Fuula namaan laalin. Haasaa namaan laalin. Haasaa laaltee na baasa jettee dhattee boollan bu'in. Fuula isaa laaltee na baasa jettee dhattee karshaallee ittiin hidhamin. Karshaallee nafsiyyaa, karshaallee rakkinaa. Hidhaa jechuun bar hidhaa ma'anaan namni hidhamu jiraa bar. Hidhaan ma'anaan namni hidhamu kan namni harkaa bahuu hin dandeenye. Ka jireenyaan hidhaman, ka nikahaan hidhaman, ka zulmiin hidhaman, Ka haasawaan hidhaman, ka munaafiqummaan hidhamantu jiraa bar. Waa hundahuu faraja kana dawaa wanni itti argattu Rabbii keetti deebi'i. Ustaaza jettee nama hundatti hin hidhamin. Sheeka jettee nama hundatti hin hidhamin. Barsiisaa jettee bakka hin taane hunda hin taa'in. Gaaddisa hundatti waggaa shan jahan lakkaawin. Yeroo keetti fayyadami. Daqiiqaa keetti fayyadami. Sa'atii keetti fayyadami. Bakka teessee waa baratte tokko alala qalli. Yoo ilmiin si dide du'aa'iin kun akka si fayyadu Rabbitti niyyadhu. Kanaaf waa qara'uun, waa barachuun, waa hubachuun ni'maa Rabbii nama yaadachiisa. Basiiraa irratti warra Rabbiin gabbaru nama godha. Rabbiin ni'maa isaa irratti isin haa eegu. Rabbiin tokko irratti isin haa eegu. Rabbiin dandeettii isaa nu haa kennu. Rahmata isaallee nu haa godhu. Haajaa keenya dhokataa fi mul'ataallee Rabbi nu haa baasu. Qalbii teenya qalbii barakaa Rabbi nu haa godhu. Jireenya keenya jireenya barakaa Rabbi nu haa godhu. Ijoollee teenna ni'maan keessan ni'maa guddoodha. Galanni keessan himameen dhumu. Hojiin keessan dubbatameen dhumu. Biyya hedduutu utuu naggaadeen biyya keessa jiruu qabaataan biyya keessa jiruu qabaataa biyya keessaarraa fuula dhabee isiniin waa mari'atee milkaa'e. Isiniin waa mari'atee quraana bite. Isiniin waa mari'atee biirii qote. Isiniin waa mari'atee masgiida ijaare. Isiniin waa mari'atee madaarisa ijaare. Galanni kee tokko lamaa miti. Ilmaan kiyya nama danuurraa imimmaan haqxee jirta. Nama danuu uffatatti jijjiirtee jirta. Nama danuu kitaabatti bittee jirta. Nama danuu beela baaftee dheebuu baaftee jirta. Jazaan kee tokko lamaa miti beeki. Kanumaa wajjin eega asiin tolfattee wanni hundaanuu tolii galgala ga'ii Rabbiin biratti akka milkooytu ta'i jechuma malee khayrii guddootu si biraa deema. Akkasumas ijoollee teenya bakka hedduun boossee imimmaan ofirra yaasaa jirtu. Yaaddoon qalee, dhukkubnis qalee, jireenyis qalee, zulmiin qalee, karaa hundaan ulaan itti cufamee jiru. Rabbiin ulaa nama jalaa banu guyyaa hadhaa ulaa jalaa haa banu. Rabbiin masmaratti nama deebisu. Masmaratti illee haa deebisu. Warra akka malee rakkatee jaarsaaf jaartii wal zollomee miidhaan akka malee caaroo baaftee akka malee cagaddee kuffiftee lafee nyaattee imimmaan boo'aa jirtu bakka hundaa Rabbi imimmaan sirra haqu. Hunda keessanuu namni dhibamaa jirtan Rabbi sina fayyisu. Namni rakkatan rakkoo Rabbi sina baasu. Ilmi immoo Rabbi isinii haa kennu. Mee du'aa xiqqoon isinii kadha darsiin irraa sagantaa wayiin harkaa qaba. Shee Abu Nu'maantu itti dabra. Ani du'aa xiqqoo takkan isinii godhee Abu Nu'maanii dabarsa insha Allah boruu qaraatanii. Ma harka baastee jirta ummu maaliif baaba? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaadii du'aayi naaf godhaa jira. Akka Rabbiin afiyaa kana naaf kennutti du'aayi naaf godhaa. Akkasuma abbaan kiyya illee fuula Rabbii jira du'aayi naaf godhaa. Akka Rabbiin jannataan naa gammachiisutti isiniin jedha. Maayikii kee qabadhu. Rabbiin isin baasa. Maayikii kee qabadhu. Baarakallahu fiik. Ka duraatii Rabbi si haa fayyisu. Abbaa kee jannata Rabbi haa kennu. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasulillah. Mee daqiiqattii bicuu kana daqiiquma lama hundi keessan barsiisaan, barataan, warri haajaa ol baatee himattes, warri ol bahuu dadhabdes, warri yeroo dheeraa olan baahaa jettee akkatti ol bahuu dhabe jettus daqiiquma lamatu niyyaa bareedduun mee astaghfirullah jedhu hundi kanke. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. mee توبة دقيقتك سكوندي تك توبة mee gama Rabbii keetii deebi. Qalbii keetiin gama Rabbii deebi. Harka kee ol fidii mee daqiiqaa takkitti qilbaatti garagali. Daqiiqaa malee sekoondii takkitti qiblaatti deebi. Yaa Rabbi nama ani ijaan argaa hin jirre ati argaa jirta Rabbi. Yaa Rabbi nama haajaan itti oo'ite argaa jirta yaa Rabbi. Yaa Rabbi nama cinqii mudannoo adda addaa keessa jiru argaa jirta yaa Rabbi. Yaa Rabbi nama jiruun harkaa facaatee masmarri harkaa baddee akkaataa wallaalamte nama akkaataa ofii wallaalee jira Rabbi. Namni akkaataan jireenyaa harkaa badee jira yaa Rabbi. Nama eega biyyaa bahee dhamahuu jiru jira yaa Rabbi. Nama namni nama fakkaatee bineensatti ta'ee horii harkaa fixe jira yaa Rabbi. Nama ulaan itti cufame jira yaa Rabbi. Nama Qur'aanni dide jira yaa Rabbi. Nama wanjalli jismii balleessee eega aayaa Rabbii dhageessee gubataa jirtu, gaabbaa jirtu jirti yaa Rabbi. Nama zinaan mokkoramte yeroo dheeraa, nama khamriin mokkoramte yeroo dheeraa kanatu jira yaa Rabbi. Yaa Rabbi, daqiiqattii kana gaaddisa ilmii jarri yeroo dheeraa dhufee qaraa jiru kan ka jarri barachuu deemu kan gaaddisa san jirra, ijoollee tana tokko tokko yaa Rabbi itti naa aani. Yaa Rabbi, waan isaanii naa dubbadhu. Yaa Rabbi, waan ijoollee kana naa dubbadhu. Yaa Rabbi, waan ijoollee kana naa dubbadhu. Nama danuu kubtee jirta, bakka kubtee Rabbi si haa kaasu. Nama danuutu dhukkubni jismii si galee, inni nama fayyisu si haa fayyisu. Nama danuutu jiruun kee, carraan kee gubachuu deema. Nama danuu carraan kee gubatee jira, inni nama saaddasu Rabbi siif haa saaddasu. Galgalan nama dhibaa, galgala kee Rabbi haa tolchu. Galgalan nama dhibaa, galgala kee Rabbi haa tolchu. Galgalan nama dhibaa, galgala kee Rabbi haa tolchu. Gariin eega biyyaa ba'ee yeroo dheeraa lakkoofsise Rabbii kiyya. Gariin intala dhiisee ba'ee, gariin ilma dhiisee ba'ee, tuu namni laga lagarra deemu. Gariin wayiifan ba'a jedhee baarii mana isaa ta'e. Gariin maariitu fixe Rabbii kiyya, garii nyaachatu fixe Rabbii kiyya. Gariin ulee Yamaniitiin miidhamte, gariin karaa Jiizaanitti miidhamte. Garii du'a dhagaanii, garii achi buutee namni beeku jiru Rabbii kiyya. Ilmoo namaati rakkina baase. Yaa Rabbi, ka deemte araaramii. Ka jiruu duniyaarra jirtu nagaadhaan, hireedhaan, riskiidhaan biyyatti naa deebisii Rabbii kiyya. Yaa Rabbi, yoo guyyaa tokko dubbadhee si biraa qabaadhe. Yoo guyyaa tokko lisaana kiyya kanarratti namni asallamee jiraate. Yoo guyyaa tokko jazaa haadha kiyya biraa qabaadhe, ijoollee tana namni waan isaanii dubbachuu dandeettii hin qabu. Yaa Rabbi, waan isaanii na dubbadhu. Ustaazotas keessa jirullee, warra qoree as keessa jirullee, hirmaataa hirmaachisa as keessa jiru, Rabbii tiyya, situlaa nama jalaa bana, ula yaa Rabbi jalaa naa banii. Namuu haajaan keessaa gubaa jiru ni beeytaa. Namuu rakkoon itti kufe ni beeytaa. Nama jiruunsaa diigamte beeytaa. Nama mana hin qabne beeytaa. Nama akka hin qabne beeytaa. Nama birrii hin qabne beeytaa. Nama Quraanni sammuu baqate beeyta Rabbii tiyya. Yoo wanjalaaf jecha itti dallantellee, araarama keeti yaa Rabbi itti naa dhiyaadhu. Wanjarri balleesse yaa Rabbi irra naa dabri. Wanjarri balleesse yaa Rabbi irra naa dabri. Wanjarri balleesse yaa Rabbi irra naa dabri. Yaa Rabbi, nama abbaan irraa deemetu jira. Utuu wal arguu dheebottu. Nama haati utuu beessuu qabrii nyaatte jira Rabbii kiyya. Nama utuu boossu, haati boossu, intalli boossu qabrii fudhatte jira. Situ namaa dhiisa yaa Rabbi, jannata keessatti walitti naaqabi yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ijoollee tiyyaa biyya kan keetti biyya kee nagaa godhe. Zulmii Arabaa, zulmii nama keenyaa jalaa Rabbi najaasi baase. Ilmiidhaan Rabbi si haa galchuu. Aafiyaadhaan Rabbi si haa galchuu. Rizqiidhaan Rabbi si haa galchuu. Qur'aanaan Rabbi si haa galchuu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akkas insha Allah darsii tu jira. Abu Nu'maan darsii qaraayisanii, ani du'aa'uma tanaan adda isinii dhaamsuma kanaaf du'aa kanaan isinii goolabuu deema. Kunis ilmiidha, du'aa'iidha, bareedduudha, qalbiirra nama buuti, niyyadhu, aamin jedhi. Kanaafuu insha Allah sagantaa xiqqoon harkaa qaba. Mee waan sanan si sirreessaa. Kanaafuu sheeka kiyya Abu Nu'maan gama gubbaatti ol baatanii harka baastee jirta namni lammaffaa kun. Baarakallahu fiik. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaz. Isinirratti hin dheeressu dhiifamaa haajaa jabduu takkaatiin isinii fide haajaa wayii himachuuf naas fide. Akkuma tasaa kaleessa maallaqa kiyya gara nama biraatti hawwaluuf jee nama biraa sanirratti hawwaluuf raqina sirrii kana dogongoranii gara nama biraatti hin jala hawwalamu. Maallaqni kiyya sun haqqi kiyya sun itti dalagee xaabee as fidee akka namni inni irratti hawwalame sun nama hin sodaatu tahee nama ofirraa naa beeku du'aa ilmaa fudhaa nama keessa. Kun gabaabaa bar yoo namichi mallaqa si hawwate sun nama mee maayikii kee qabadhu. Maayikii kee qabadhu. Sagaleen kee hin dhaga'amu maayikii kee qabadhu gama duraan fahame malee gara boodaan dhaga'u. Kuni gabaabaa mallaqni dogoggoraa yoo haawalan namichaan si haawale kun daddafee lakkoofsicha baankii kanaa baankii yaadachiisee tilifoonaan dogoggoraaniin abbaa kanarra bilbilee jira mallaqa kana achitti naa qaba akka abbichi hin baafannee jedha. Namichitti haawalame immoo yoo nama Rabbi sodaate ta'e yoo gabricha Rabbii ta'e yeruma sana warra gartee baankichaatiin marrayni kun dogoggora narra bu'e abbaatti deebisaa jira. Hisaaba abbaa irratti deebi'a jechuudha. Wannichi bakki mallaqaa kun sodaa Rabbii baata. Dhiyoo tana mucayyoon tokko 100,000 18,000 akkaawuntii teenya ka masgiidaa moo maalirra dabarsite. Cumaan sagaleen natti ergame. Isiin 5,000 niyyattee 113,000 tirfii dhufe jechuudha. Yeroo nan ganama ka'u sagaleen qabamee akkana dogoggora dhufe jenna achumaan daqiiquma san hisaaba isiirratti deebi'eef jechuudha 113,000. Wannichi sodaa Rabbii barbaachisaa. Ammoo namichi mallaqa kee haawale sun hordoffii barbaachisaa hin aggadamaa hin qabamaa hin dabru jechuudha fudhachuu hin danda'u namichi. Abbuma haqaa kana deemee fudhata jechuudha. Yeroo tokko wanni akkanaa dogoggoraa yoo jedhame baankiin irratti cufaa irratti quxurii irra kaa'u jira fudhachuu hin danda'u turuu waan fedhe galee fudhachuu hin danda'u. Kanaafuu haqa kee Rabbi sirkaan baasee Rabbi sitti hanaannessu. Sheekha kiyyaa Ustaaz Abdulqaadir Olbaa Abu Nu'maan Olbaa baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullah. Bootaa gadhiisaa fi Olbaa anu sheeyni baarakallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Jazakumullahu khairan ahsanal jazai. Masya Allah. Ayya darsiin keenya Riyadus Salihin. Hadiisa 532. Hadiisa 532. الحمد لله الرحيم الغفار مقلب الليل والنهار والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد. وعن أبي هريرة قال أبي هريرة رضي ما حديث نكون قال أبي هريرة نجن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجن من سأل الناس نمني نمكرت جن تكثرا هدومي فچوداف جچ نمني نمكرت جن ركناتون تئن هدومي فچوداف جچ فإنما يسأل جمرا أكما إني كرتا جرو جيمي كرتا رجن فليستقل هتكيفتو جن أو ليستكثر takka ammoo haa heddummeeffatu jedhe. Haa xiqqeeffatu takka haa heddummeeffatu jedhe. Rawaahu Muslimuun hadiisa kana Muslimtu odeesse jedhe. Ibiddattiiruma sana heddummeeffatu takka haa xiqqeeffatu. Tahriimu su'aali lighayri haaja. Haajaadhaaf malee kadhachuun haraama. Wa annamaa ukhidha bihadha sabiil. Wanni gartee ammas immoo fuudhame karaa kadhaatiin wabaala ta'ee qixaaxa ta'ee namicha irratti mokkorrii ta'ee sababaa inni ittiin qixaaxamu ta'a jechuudha. Haajaa malee kadhachuun gaafa haajaa isaaf baqaadha. وعن سمرة بن جندب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجن إن المسألة كدان جدان إن المسألة كدان كدن أف مدي سورة أف قرفو يكد بها الرجل وجهه يكد كمديس يوكين كقرف بها الرجل كدا كان أنغرتي وجهه قربان فول إشارة كمديس إلا يسأل الرجل سلطانا يوموتي كرت ملج قربان يوموتي كرت ملج أو في أمر تكام محمد سمو أمري لا بد منه كغرتي حفير من رانجرن أمر لا بد منه حاجة حاجان كجر لا يستطيع كنمتي هندندين الرادرومو كان هندندين موتي كرتشو قبا موتين مو ركو إشاء لالي إشاء كنو قبا والربين أما سمو إشاء بركاي ذكر خمسير إشاء كنو قبا موتيني مالي نما كرتشون إشاء فيهم بربادا موجد رواه الترمذي وقال حديث صحيح. gaafa rakkoo ta'e gaafa gartee dirqama ta'e kadhaan haala kanatti kadhachuu qaba. Gaafa heddummeeffachuudhaaf kadhate wanjala guddaa gaafa rakkatee kadhate isaaf ni baqqa. Innal masalata kadhaan kadduun of madeessu yakuddu biha rajulu wajahu gurbaan fuula isaa ka madeessu jedhu. Illaa yasala jechuun yoo kadhate malee arrajulu gurbaan sultaanan mootii yoo kadhate malee. أو في أمر لا بد منه تكا أمري حفيم نساف جرف حاجة غرتي مداتي يو كرتي مالي غافا كنا كرتشو قبا وانجلن قبو جتشورا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. جواز طلب الحقوق من السلطان موتر حق بربادون برباتي سارج. وكذلك سؤال الناس المنا ما لكرتشون لحاجة حاجة في المنا ما كرتشو قبا والنهي عن ذلك في غيرها غيرها جانتين قوادا غافا هاجمي كرچو قبا غافا ديني نما رت هدوماتي غافا ركته كرچو قبا جچو. وعن ابن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي من أصابته فاقة نمن ركن أما سمو إسا تتجن فأنزلها بالناس ركن إسا تبوت كنمو إلمنا ما تقبتشيسي ربي dhiisee ilma namaatti qobachiise lamtu saddafaaqatuhu rakkinni isaa isarraan cufamtu jedhe. Rakkinni isaa isarraan cufamtu gaafa rabbiin dhiisee ilma namaa qofatti qobachiise. Waman anzalahaa billaahi namni rakkoo sammuu rabbitti hime rabbitti qobachiise rabbiin rakkina akkana akkanaan qaba yaa rabbii koo jedhee rabbii isaatti himate fayuushiku llaahu lahu rabbiin gartee ammas isaaf arifata jedhe. برزق عاجل رزق عرفتات ربي نما سمو إساف أقبج أو عاجل تكي رزقي سوت جرات ربي ياك ربي شاباسا حاجة ساكن ربي شاباسا جد. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن يوشك جج بكسر الشين يسرع ربي عرفته حاجة نمتش كنا باسا غافن ركو ساكن ربي ساتي قبچيسه ربي ركو إسا لالي ركو إسا ربي نسا باسا جد. غافا مو ilmuma namaa tirkisee rabbiin dhiisee ilma namaa tirkisee isarraa cufamtu rakkinni isaa balballi rakkinaa isarraa cufamuu hin danda'u jechuudha. Gaafa rabbiin dhiisee ilma namaa qofatti hirkate. وعن ثوبان قال قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله نبي ربي لا نجد من تكفل لي نمني أفنا قبل رسولي من تكفل لي نمني أفنا قبل ألا يسأل الناس شيئا المنما واتكون قد جري نمني أفنا قبل وأتكفل له بالجنة أن مو جنة نساف أفقب يا رسولي أن جنة نساف أفقب جنة إسا قلتون أفقباف جد فقلت ننجل ثوبان تجرى ننجل أنا مسم جد أنا تأفسي قبا يا رسول ربي جدين فكان ثوبان كنت لا يسأل أحدا شيئا المنما واتكون وأما سموين كرت ثوبان كن أنا تأفسي قبا يا رسول ربي جد رسول بيلما قالي كواتوكو هنكدن تي ثوبان كن. رواه أبو داود بإسناد صحيح. حديث كان أبي داود تليس رجال بريداتين وديسج. الحث على عدم سؤال الناس، kaasuu dubbatama ammas dhabamuu irratti, ilma namaa nama kadhachuu irratti, namatti hirkachuu irratti, namatti hirkachuu dhiisee Rabbi qofatti hirkatee jiraachuu irratti ilma namaa kaasuutu dubbatama hajaa isaa keessatti jechuudhaaf. وعن أبي بشر، أبي بشر الراوديسم أوليفما حديث كن قبيسة من المخارق، مخارق قبيسة.